qaba. Wallaahi laazim garaa qulqulluudhaan du'aayii naa godhaa, warri nama uffattanis dhiifama naa godhaa. Garaa qulqulluudhaan akka du'aayii boru naa gootan abdii guddaan isinirraa qaba. Naafi afnaan bakka itti kataban deemnee deemu jirra kun akkuma agartan. Himaa qaba walaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Afnaanii wajjin baharra deemuunis hedduu natti ulfaate, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. As taa'uunis hedduu natti ulfaate. Nama waraqaa hin qabne galchinaa, ati waan waraqaa qabduuf galuu hin dandeessu naan jaane. Akkanaan isin jira, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akka du'aa naa gootan abdiin qabaa. Wallaahi wanni biraa wanni hin godhuu danda'u hin jirtu. Baharaan galuudha murtiin tiyya kalaas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Arraan tana bakki inni itti deemu deemu bakka itti mazaggabanii, bakka itti mazaggabanii nama galchan mazgabaa eegalee jira ja'aniitiin bakka mazgabaa san dhaqu deema. Du'aa naa godhaan isin jira, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, inshaallah akka rabbiin na milkeessu jechuudha. Bakka saffaaffaan amma dura irraa galan sanitti hin deemu deema. Naaf afnaan dheeneef mazaggabne, yeroo hanqatti nu galchanitti hal wajjumaan laallu tahaa inshaallah bi'innillah. Yoo haala naa mijaa'ee achirraa xiqqashoo isiniif hin mara, achi keessa waan jiru isiniif hin mara. Yoo haalli hin mijaa'in ammoo waan naan ja'an deebi'ee kan isiniif maru tahaan isin hin jiru. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, du'aa naa godhaan isin hin jira. Wallaahi inshaallah baay'ee tana keessa galuuf hin deema. Inshaallah rabbi narraa guute jeetii yaada, rabbi narraa haa guutu. Akkana isin jira, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, du'aa naa godhaan isin hin jira. Du'aa teessan na feesisaa, du'aa na cinaa dhaabbadhaa. Namni addaan baha yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Alhamdulillahi yaa rabbii ol tahaa kan diin kee qabatee obboleeyyan tahaa. Egaa kunoo, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, bakka itti mazaggaban dheenee jirra. Taraan eeggachuu jira taa'ee. Hanqa isaan nu yaamanii nu ol naqanii hin taa'ee eeggachuu jira. Gisee na yaaman inshaallah ittiin ol seenaa. Inshaallah rabbi khayri haa godhu. Du'aa godhii, rabbi si haa milkeessu, maafnaan waan dhayixeef rabbi si milkeesse si haa galchu naan jaa. Kunoo ammaan tana na yaamaniitiin deemu deema. Taraan tiyya geessee jirti. Suutattiin taa'ee isinii maru jira. Nama hedduutu bakka tana jira, maashaallah. Oromoon galuu feetu hedduu jira. Akkuma agartan kunoo dhaquuf hin deema. Egaa kunoo iddoo mazgabaa seeniitiin jira. Iddoo ittiif mazaggaban asii, bakki saffoonfaan dhaqanii ittiif mazaggabanii galuu deeman bakka tanaa. Kunoo taa'eetiin eeggachuu jira, gurbaan hanqaa narraa mazaggabu jechuudha. Taa'ee as taa'ee eeginaan jee. Gurbaan narraa mazaggabu deemus gabbee ol deebi'u jira. Egaa kun ol deebi'ee jira gurbaan kana. Kunoo waan hunda akkanatti taa'ee mazaggabu jira jechuudha, na gaggaafate. Inshaallah rabbiin fiinxa si haa baasu, rabbiin si haa milkeessu naan jaa, du'aa naa godhaa. Kunoo sagalee isaa waraabu. Egaa inni kunoo mazgabee fixe, amma bakka biraan na naquu deemanii. Kunoo iddoon tun akkuma agartanitti inni mazgabee fixee, iddoon tun bakka interview itti nama godhanii as na naqanii interview adda addaa na godhu deeman jechuudha. Namtittiin waraqaa akkaan qabu, eenyummaa kiyyaa, biitii tiyyeessa akka taatee, waan kana hunda jaarsanii qabdaa, ilmoon tun teetii ni jiraami, waa hedduu na gaafattee afaan arabaatiin silentiin jalaa godheeni. Turjumaana naa keessa jechuudha, nama oromootis keessa dalagaa ka turjumaana ta'ee kaasiif turjumaanu. Akkanatti teessee narraa babarreessu jirti. Eega akkanatti teessee barreessitee waa hunda fixxee booda waraqaa na gaafatte. Amata meeqas jirta naan jettee, amata nan qaas jiru sitti hime. Akkasitti san booda waraqaa na gaafatte, akka teessee narraa waraa narraa haasaa fuudhu jirti. Akkasitti footoos fuula kiyya kaasanii, afnaanis kaasanii, waa hunda godhanii, san booda waraqaan hin qabaa'ee jennaan, waraqaa UN tam qabda naan jette. Taballamaatii fi aslii jira. Taballamaa yoo qabaatte si galchanii, aslii yoo qabaatte immoo nama aslii qabu hin galchan. Mootummaa biyya tanaa jala jirta, kalas hin galchan jechuudha. Amma namtitti wanni isin naan jette, ati waraqaa aslii qabda, waraqaa aslii tana namni qabu galchuu nuti hin dandeenyu, kalaas mootummaa biyya tanaa jala baqatee jira. Akkas naan jette, hordoftaa fi kabajamtoota kiyya. Khayruma rabbi haa godhu du'aa naa godhaan isiniin jaa khalaas maaliin godha wanni hin godhuu danda'u takka hin jirtu. As taa'ee intarfuu hedduu nu gootee egaa kunoo faayidaa takka malee galuu deemaan isiniin jaa hordoftaa fi kabajamtoota kiyya silaa uummanni kun bareedaadha maashaallaa nama galchanii gisee nama galchaniis waa hedduu namaa godhan biyyattillee akka saffaan sanfaatti garuu gaa carraa kiyya ta'ee waraqaan tun carraa kiyya caftee jirti. Anillee waraqaa tana waraqaa tana silaa kanneefiitiin deema waraquma sanuu namni qabu hin tahuu jettee na diddee akhiratti khalaas firraayin biraa gabbuu deema. Akkanaan isin hordoftaa fi kabajamtoota kiyya kunoo egaa waa hunda xumureen booda kun akkattiin deemu deema jechuudha gabbee firraa hara mana kiyyaa galuu deema. Murannoo mataa kiyyaa muradhee kan inshaallah bi'innillah akkasii firraa hamaaliin godhaa carraan kiyya bahara ta'uu deemaan isaa akkaan laalee ergu kanatti yaa rabbi ilmoo tanaa wajji bahara nan godhini du'aa naa godhaan isin jaartuuf. ده اختي ابكي يعني. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. hordoftaa fi kabajamtoota kiyya hordoftaa fi kabajamtoota kiyya if katabeetiin Foto paas godha. Naafi afnaan bakkatti if kataban deemnee deemu jirra kun akkuma agartan waraqaa qabdanii hin galtanii jaa'ee nu dhoorkanii hedduun figgadde wallahi hordoftaa fi kabajamtoota kiyya maaliif yoo kan jette taate manni kun silaa xayyaaraan nama galchanii xayyaaraan waan nama galchaniif jecha kun waraqaa UN nama qabu hin galchinuu jaa'anii na didanii akkaan ta'uun beeku hordoftaa fi kabajamtoota kiyya du'aa naa godha. Du'aa nu godha naa fi afnaan tiyya muciyyoo tiyya fuudhee baharra deemu hedduu natti ulfaate afnaan tisti saafireen baabaa baabaa bira deemu feeta jeena baabaa biraan dhaqu fadha jee baabaa bira dhaqu fadha jee na sajjaluu didanii baharaan galuun fadhuu. Egaa hordoftaa fi kabajamtoota kiyya wallaahi hedduun aaree deemu jira maaliif yoo kan jettan taate dachiin aduu tana kun akkuma agartan bakki dhaqan itti kataban san bakka saffaan faan irraa galan saniin dhaqe ichi dhayinaa nama waraqaa qabuun galchanii na didanii akkaan ta'uun beeku du'aa naa godhaa. Filannoon tiyya gaa baharumaan galuudha. Akkamiin taaree waraqaa qabdaati waraqaa aslii biyya waraqaa aslii qabdaa waraqaa UN UNHCR qabdaa saniifuu ati hin galtuu hanqa isaan murtii isaanii sii murteessanii asuma teessaa taa'inaan jaani hanqa isaan murteessaniitis gaama meeqa booda murteessanii qaama 10 biyya tana jiru jira qaama 30 biyya tana jiru jira waraquma tana eeguudhaaf of na dadhabsiiste. Saniifuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kan ta'uun beeku wallaahi laazim du'aa manaa godhaan isiniin jaa du'aa ta'e sanii irra caala. Rabbiin si haa laaffisu baharaan taatus rabbiin karaa duyda lukkuu si haa godhu naan jaa du'aa naa godha wallaahi kan ta'uun beeku hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Saffaan faan nasiiba qaba wallaahi laazim guyyees torbaan tokko keessatti katabanii torbaan tokko keessa galchanii. Kunoo nuti nu galchuu kanan feenu jeeti dhaqeef katabinaan jaani dhaqeef katabee ati nama waraqaa tana qabu galuu hin taatu jaanii na didanii akkuma achi keessa dhoo isaan isinii marisan namtittiinis nu onnayxee kunoo waan hedduu natti haasa'aa turte gurbaan na sajjaleetuma ol na naqanii na gaggaafatanii waraqaa ni qabdanaan jaanee waraqaa ni qaba jennaan galuun taatu ati jaarsa kiyya hin jiru akkana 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 jennaan illee galuun taatu ati waraqaa tana qabda saniifuu hanqaa uummanni waraqaa tanaa falasii ilaalu asuma taa'ii naan jaanii na didanii mudannoon tiyya gaa takkee immoo filannoon tiyya bahara taate maaliin godha maaliif dirqama galuun fadaaniis bakka saffaan hin jirretti maaliin godhaas taa'ee amma meeqa guutuu maaliin godha ilmoon tun abba feeti. Akkana isin hin jennu hordoftaa fi kabajamtoota kiyya akkanaati inshaallah bi'inillah waan hin godhin beeku. Du'aa manaa godhaan isin hin jaa wallaahi laazim hordoftoota kiyya kun akkuma agartan afnaanis akka teessee iraaru jirti afnaan. Nagaa maal goona ree? Obsi afnaan. Obsi maama. Absi maama. Afnaan. Afnaani hoo. Qoddeem kaa. Afnaan qoddeem hoo. Baabaa bira galuun feeta. Hoo. Du'aa naa godhaa jeen Afnaan. Du'aa godhaa jeen. Du'aa godhaa jeen ayyee. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya mataan na dhukkubu jira. Wayinumaan dadhabee, wayinumaan dadhabee, wayinumaan dadhabee hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Wayinumaan dadhabee. Isaan qabbanaa bitadhee sillaa dhugaa dhufaan isin jee hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Abbummaan kheyrii haa godhu. Wanni niin dhaqeef hundinuu tokko naaf hin taane. Takka naaf hin taane hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Wanni niin dhaqeefi waraqaa baqattummaa tan hin qabu tana waraqaa aslii waan hin qabuuf jecha galuu hin dandeessu ati ilaa hanqa uummanni jala baqatte kun si galchuu galuu hin dandeessu naan ja'anii na didanii. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkuma viidiyoo duraa irratti agartanii du'aa naa godhaan isiniin jaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Halliin biraan jirtu halliin biraa ilma qaba walla hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Imaayina qaba wallaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Biyyuma takka dheexee biyya irraa galuu hin dandeenye takka gizee biyya takka dheexee biyya irraa galuu hin dandeenye takka gizee yeroo agartuu hedduu himaan nama qaba. Biyya tana seenuu malee bahuu hin dandeessu. Seenuudhaan akka jabaadha bahuun akka jabaadha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kun akkuma viidiyoo irratti agartan waa xiqqoo xiqqoo isiniif mareetiin jira. Akkuma viidiyoo duraa irratti agartanii bahuu hin dandeessu biyya tana keessaa bahuu hin dandeessu waraqaan ta'e waraqaa aslii waan taateef nama waraqaa hin qabne galchinaa waan waraqaa qabduuf galuu hin dandeessu naan jaane. Akkanaa isin jira hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akka du'aa naa gootan abdiin qabaa wallaahi wanni biraa wanni hin godhuu danda'u hin jirtu. Baharaan galuudha murtiin tiyya kalaas maaliin godhaaf naan qabadheetiin baharaan deemu deema. Du'aa naa godhaa du'aa teessan na feesisaa maaliin godha gaa baharumaan galuudha akkumaan itti dhufe galuudha jechuudha. Carraan kiyya afnaanii wajjin baharra deemuunis hedduu natti ulfaate hordoftoota fi kabajamtoota kiyya as taa'uunis hedduu natti ulfaate waan hin godhuutu hin jirre. Ay carraa koo ay carraa koo gaafuma saffaa gale san silaa wajjin galee. Himaa hin qabu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Lakkanaa isin jira hordoftoota fi kabajamtoota kiyya inshaallah wanni takka waliin hin godhu danda'u hin jiru baharumaan galuudha. Halli takkaa jira naan jaani halliin san yoo adan dheeyxee adan irraa masgabaa nama eegaltee jirti. Adan irraa masgabaan eegaltee jirti. Adan dheeyxee yoo mazaggabattee yoo galuu dandeesse yoo harkisitti waliin baane galuu hin dandeessa naan jaani asillee yoo maqaa jijjiirradhee kan galu taate harkaan na ol baha. Meeqa inshaallah ta'a adan sani du'aa naa godhaa yoo rabbi na milkeesse xayyaaraan adan irraa galuun hin danda'a. Garuu yoo rabbi na milkeessine baharumaan deemuudha inni tokko inni hin godhuu danda'u hin jiru. Yoo rabbi na milkeesse ta'a adan sani du'aa naa godhaa akka du'aa naa goota wallaahi laazim abdii guddaan isinirraa qaba. Wallaahi laazim garaa qulqulluudhaan du'aa naa godhaa warreen nama uffattanis dhiifama naa godhaa. Garaa qulqulluudhaan akka du'aayii boru naa gootan abdii guddaan isinirraa qaba inshaallah torbaan kana keessa adan dhaqeetiin akkasit laalee achis haala laalee ol deebi'ee akkasit deema inshaallah yoo rabbi jee yoo rabbi mijjeessee yoo rabbi mijjeessinee shaantaa kiyya oli guurradhee tawakkaltu alalla jee baharaan deemuudhaan isin jedhu tattaaf kabajamtoota kiyya. Du'aayii isin naa gootan komantii jalatti ilaalladhaa nageetti.